Okay, okay, okay. Abbaa, isa deemta? Seetima. Yoo si deemta. Abbo, okay, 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 kan jedhu. Okay, okay, okay. Okay, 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 kan jedhu. Aboo, guutatee jira, hojii fedhe. Hoo, guutee jira. Na jira achi sikirka. Maal ilma kiyya, siin malee kilaasii hin oofuun taatu achi deemnee kottu hin ta'e. Asumaan abbaa karaa nuufanii achi deema. Oddoo beeta achi jalaan ta'e moo siin oofuun taati bar. Achi dabre asiin bootaan oofanii maal taate? Ambassadaan an ka'u gaabbileessa yaa umura achiilee oofuun taati, duubaan illee oofuun taati, duuballee darbitu moof. Maal immoo naman kabajjan isin manguddoo akkamitti darbitan? Adeeroo, maal taate? Sibiran sibiran akka horteen beetu. Hondo chiilee taa'e achi jalaan illee oofuun taati, kottu taa'e siin jee. Laal adeeroo, kana qabatanii oofan. Achi siki asiin achiin Bakka bakka. harkaaniin qabadde malee bakka namni qabatu malee bakka oofanii. Bakka waliin eessan? Ilma kiyya maal taate yaa guddaa? Laal adeeroo. Ah, bakki itti dabalee jirtu qofa akkasii inni booda foddaa fi rozalaan ta'e lafa dura. Saayiba. Maali si haalli jiruu kun akkami, fayya qabdaa fi garuu? Awo, maal beeyna si boo, akkanumatti niirallee kishaan hudhamame. Taffii malee kiisha homaan jiraniif. Boo, kiishuma kiyya kanaa mana manuu dadhabee waan faa. Awo, dhiisi mee, yaa'u taffirrallee silaa balbalaa wayya. Awo saayiba, mee har'aan tana mee waanuma waciitillee hin qabaattu, bishaanillee naa bittu mee. Ayyee, ati silaa maqaan kee buttuudhaame, akka maqaa keetti gochaan goonaa kee. Yaa saayibi, har'a waan hin butuun barbaadu, mee yoo kiisha kee jiraate naa laatu. Awo, maal si reefu siin himne, kiishni kiyya taffii malee homaa keessa hin jiranii bari, yoo waanuma akkuma maqaa keetii sana gabbifnee namarraa butanne malee. Awo, warra butuun barbaadu garuu gaa asumatti teenyee eegganna, karaa deemnu hin qabnu. Ayyee, ni ta'a bakka. Karaa kanaatu beektaa ni jiratu tujjaara karaa deema diyaaspooraa. Akkasii hajii, bakka akkas karaan asumatti qophooyne eeggannaa. Ayyee, bakka ni eegganna ga'a. Amma tana gaa akka godhuu qabnu. Akka maqatti butuu qabna, bakka atis buttuu nutis buttuu. Amma akkasii dhaabbadhu, sitti hima. Oloo deemu jira immoo akkam. Jimaa qamoo malee homaa homaa beekani. Ispoortii daliisifneeti. Ati nuuf daliisifta. Na beeta gaa, duraanuu beektaa keessa duubaatiin seenitiin ta duraatiin ba'a. Akka fedhetti nu hafe. Yoo keenya isaanii dursifna malaanii. Ijoollee, ijoollee. Yaa, as deemaa, kota kota kota. Haayiboo, kana maal godhu yaatan, baala deemtanii maal godhu yaatan? Isin hin dhageenye hoo, jimaan baala rabbiitiira. Haa, kun maal baala rabbiitii miti, baala korbeessaa ta'e, isin korbeessan taane kottaa mee, waan namni jiruu quban qabdanii. Namni maalitti jira? Hayi, maali irdaataadha? Ay, maali isin qabaatu maal irdaataa malee yaaddini, ilaala mee mucaa kana, akka keessanii jimaan qabu, ispoortii inni barate bakki inni geessu geessanii, silaa isin illee nama jabaa taata. Maali qabaatii qofa taatanii bare, hiriyaa teessan poolisiin ofirraa dhorkuu deemtanii, mee ilaalaa mee akkuma inni itti ispoortii dalagu. Garsiisime. Yaa ol lubbuu matiyyaa sodaadhu, mucaan akkam jeesi? Akkam nu jeesi? Kanaafuu seenuu qabna, nutis ispoortii dalaguu qabna. Qabaatii dhiifnee ispoortii seenuu qabna. Seenuu qabna. Achi nu kaa'u. Har'aan booda jimaa dhiifnee ispoortii seenuu qabna. Fidaa hojii maa jiraan haa dirqisiisanii kaa. Hayi, maali soo? Jimaa fidaa birraa. Haa, booda fudhatan gisee fixxan isin haa barsaa. Ayyee, qotaa. Ayyee, amma maqaan kiyya Maastar Girmaa jedhama. Ani isin hin daleessaa, bakka isin dogongortanii mucaan kun asii sirreessu. Ayyee. Master, mucaa kana sumaan leenjise. Barattoonni kiyya kana qofaa miti, kun ammaaf na biratti argama malee hojii jajjabaa isaa baasee barsiisa. Garuu hojuma keessatti si barsiisa. Ayyee. Mee isin hojii tartakka kana jaame. Bara kun rakkoo jimaa dhiitanaaf akka peestaalaatti asii fachoo godhattanii qooyee mucaan haa isin sirreessu. Ayyoo, miila sirreessi, miila sirreessi, miila kana fuudhi. Baas. Yaa, baasi, baas, baas, baas. Diriir, diriir. Oo akkatti qabila. Hojii. Goota isi ati mee kootu kan maastar mucarra naa isin jee. Naa si sirreessa mee qoy qoy harka ol qabi mee. Fuulaanis ol hojii karaa asii gadii kana fuulaanii miila addaan bani. Ay naa isoo qoy. Ati mucaa kursii maal mee qoy achoo laali mee achoo laali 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 achoo laaluun sun hojjette jimaa bichaa qamoo hayya. Iboo maal isin ee akkasitti beeki ati immoo labbaa laali laali labbaa ee harka kee tokko ol qabi tokko gad deebisi ay eega ee akkama dhaabbadhu. Laala laala lafa laala. Gosa hayyuu waan hunda irraa fixeetiin jiraate ammaan tan akka goote kottuu jimalleen nuu fudheetiin deema har'a fataa hin. Harka harka. Harka kan jala baddeebisi. Morma kan gama olii. Ijatee. Ajee amma waan jabduu takka isin daleessaa isin hundi harka gaddeeffadha. Jallee banadha. Ayyee mee jimaanu warri maan isin jabeessee mee gajjaa miila qabadha akkatti. Gajjaa isinis akkanuma dhaabbadha. Oli seenaa. Ol jennuu si ol jenne malee mudhiin nadda nu cittee mee ol jaa. Wanti shanyeessu qotisii mee akkam ta'a? Kan jiru Jimallee furanii deeman isii. Boo silkiin xiyyan jirtu. Ay gooti yellee hin jirtu. Gooti yellee hin jirtu. Gooti furee fi silkii dhiyyee fi fu'aayyoo waan harree bishaan hin dhaqattu gurgurteen naa bitte yaa eesumatti gatte yaa isin na keessaa fuute suma wajjin hin jira saayiba kiyyaa. Abbaan kiyyaa akaafennaa bitee san maalitti? Oo mana bidde? Duba jimas baana bidde maallaqum sana irra. Jimanatti mite. Yeroo tana mucaa kanama ati garamti kee akkuma fayyadde. Duuba siif naree. Naaf jetta naaf jetta. Ay leenjoo qofa waa fudhatte naa guuteera. Mama abidde mama abidde. Hojii dhaabbatee Oomee kun jedhu maara na rabsee sabba tumsaa. Aboo jimaa keenya kana irra qaalitti fidalleera. Waan barantaa inni itti kaane. Agam guddoo dhugaa hoo. Mucaan jimaa naa fidi jedhan deemee xixiqqoon biraa ture jedhu. Mucaan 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 akkana godhe. Mucaan maal laabi? Haaya kookaa kana namni si bitu si bitee bara. Awwa jimaa biyyi naa deebisne. Deemtee manni nama dhaabbattee nuti. Nageessine mucaa irraa bitte. Fayyoo. Hoogaa maal deemta hoogaa hoogaa bushaa akkamitti hin qaxxifani ijoollee akkamitti qayyatu uummata akkana qaxxifani. Hoogaan maal teessee hoogaan baree jira namtee laaltu. Abola ani mee hojii jiru usitee waan taane godhu jiru. Hoogaan baree jira maal taasisi? Suboora. Duru. Mee jiraan kootu mee? Daakala qabdee hojii. Maal nu jedhan jiru. Naan taphataa hoo mboo rabbii fakkeenya jaa isinillee. Abola ani mee isinillee yaa hojii jiran mana gartanii yaa amtaan kun uummataa inni gurguree toona kana jiru. Ijoollee kun erga deemu uummataa inni erga. Oofaa baree firaan laantu barri isaa bareedadha. Hooqan sirri jirra wasiitu sirri jira sukkaraan qabaate. Sumoo sukkara sukkarri qofa maal godha sukkarri sukkaraan qabaatu qabaatu hin jiru duraanis amma. Ati duraanuu sirri hin jirtu warraan tana kophee akka Kophee diimaa hayi. Siboo godhifama woo ganamaan bar sokkitu gadi isaanii afaan na guggeessanii amma waa walitti ta'aa wallaaleen asiin daandii darbamaa tokko hojii kana ta'e dhufu. Godhifama.